Baga kara soommanaatti dhuftan. Yaa jaalallee amata hunda nu ziyaaru. Ulamaan Rakka'aan takka tan soommana keessaa rakka'aa kumaan lakkaawama. Subhaanallah Ramadaana keessaa Subhaanallah kumaan. Sujuudni Ramadaana keessaa sujuuda kumaan lakkaawama. Sadaqaan takka tan Ramadaana keessaa sadaqaa kumaan lakkaawamti. Kabajaa Ramadaanaatiif Qur'aanni keessa buufamuun ni gaha. Kabajaaf ni gahaaf Ramadaanni tokko utubaalee Islaamaa keessaa ta'uu isaa. Kabajaaf ni gahaaf Ramadaana keessa Laylatul Qadriin jira. Laylatul Qadriinis baatii kun takka irra caalti. Irra caaltuun baatiiwwanii Rabbi biratti baatii Ramadaanaati. Rabbiin kan kee waan fedhe uumee waan fedhes maraxate. Dhugatti Rabbiin ni caalchise wantoota tokko wantoota biraarraa. Rabbiin ni caalchise gaara tokko gaaroowwan kaanirraa. Inninis gaara Uhud. Rabbiin biyya takkaas biyyootan kaanirra ni caalchise. Isiinis biyya Makkaati. Rabbiin bishaan tokko bishaanowwan kaanirra ni caalchise. Inninis bishaan Zamzam. Rabbiin baatii takka baatiilee taanirraas ni caalchise. Isiinis baatii Ramadaanaati. Rabbiin guyyaadhaas ni caalchise guyyootan kaanirraa. Isiinis guyyaa Arafaati. Rabbiin halkanis ni caalchise halkanoowwan kaanirraa. Isiinis halkan Laylatul Qadr. Rabbiin malaayikaas ni caalchise malaayikota kaanirraa. Inninis malaku Jibriil. Rabbiin kitaabaas ni caalchise kitaabota kaanirraa. Inninis Qur'aana. Namaas ni caalchise namoota kaanirraa. Inninis Muhammad gooftaa ilma namaa kan ta'e. Ni ja'a nagayaa fi rahmanni Rabbii isarraa haa jiraatu. Namni soommane baatii Ramadaanaa iimaanaanii fi Rabbi irratti hizaabbachuudhaan dilii isaa tan dabarte araaramni ni godhama. Yaa kan khayrii barbaadu as garagali, yaa kan sharrii barbaadu gabaabsi.